Kana booda harka guddaa TikTok irra xinnoo waa gaggabaabaa haala jiru biyya keessaa nan argadhu, nan kakkataba. Akkuma beektan kana afaan Oromootiin immoo waliin agarre. Gannas bonas bira dabarree amma gootti numa jirra. Biyyattii san keessatti Oromoon sadarkaa kamirra akka jiru amma ammaa kan hundi keessanuu quba qabdanii. Kanumaafuu kana booda immoo amma wanni oo'an kun qabbanaa'utti waliin mari'achuun dirqama jechuudha. Miidiyaa namni keenya tokko tokko jira, nan dhagahaa, haa jabaatanii. Kanumaafuu jajjabaadha jechaatuma wal jiru irratti walii himne jechuudha. Akkam jirtan hundi keessanuu? Walii yaadnu siraa maal goonati. Egaa haa ta'u, maal irratti haasa'u har'a? Afaan keenya maal irratti haasa'u dhuguma jechuudha fi kamirraa calqabuun xinnoo namatti ulfaata. Haa ta'u malee Oromoon maalirra jira kan jedhu suni murteessa. Oromoon amma maalirra jirra? Akka Oromootitti maalirra jirra? Oromiyaan maalirra jirti? Dura itti dhiifnu ofirraa. Kun keenya namni keenya dhumee, egaa Abiyyi aangoo irratti as dhufee namni keenya hiyyoome, namni keenya gadadoo keessa jira. Ammallee yeroo gaarii keessa hin jirru. Haa ta'u malee amma waan deemu kana irratti focus godhuun dirqama jechuudha. Warra kaleessa abdanne nu halaa badanii. Juhaar irraa hin qabnee, Lammaa Magarsaa an akka Juhaar an akka I think ammallee namni xinnoo wayyoo qabu, harki guddaan qabsoo keessa hin jiru. Kuni nama gaddisiisa. Kuni baay'ee namatti ulfaatasi. Oromoodha, kuni baay'ee waan badaadha. Egaa maal godhan? Kuni hinaaffaa Abiyyi qabu. Abiyyi nama sammuu qabu, nama hojjechuu danda'u, nama isa gargaaru ofirraa ari'aa. Warri 4 Kiiloo seenu hunduu akkasuma godha. Morkii hin fe'an. Ofii obbabbareechanii jechuudha. Huccuudhaan odoo hin ta'in. Anatu caalaa, anatu irra beekadhaa, anatu waa hunda godhuu danda'a jedhanii nama xinnoo waa akka biyyaatitti silaa waa isa gargaaruu. Mee akka namaatitti ilaala. Eega Johaar biyya san keessaa bahe, eega Lammaa Magarsaa obbiraa ari'ee, Abiyyi gaaf takka nagaa argatee hin beeku. Waa inni hojjetu, wanni inni haasa'u gaaf tokkollee ummata Oromootiifis ummata biyya saniitiifis bu'aan qabu. Qollee irraa bade eega nama isaa wajji jiru takka takkaan ari'ee booda Abiyyi. Haa ta'u malee amma tabbas baane, nurrattis roobus nurrattis caamus, wannumti hunduu dhalatu as geenye. Amma immoo kun kan dhumaati. Hambade bade kan jiru irratti wan kana qajeeluu qaba. Dhibeen biyya sanii, rakkinni biyya sanii waa amma deemaa jiru kana. Ganda Amaaratirraa kan ka'e biyya san nuti ijaare, biyya san nuti asiin ga'e, abbootii keenyatu wan kana qajeelche, biyyi tun tan teenye, nutu biyya kana bulchuu qaba. Karaa miidiyaatiin, karaa qabeenyatiin, karaa 4 Kiilootirraatiin warra kanarraa kan ka'e. Eertiraan kan deemte sababa warra kanaatiin. Hundeen rakkina biyya sanii ganda Amaaraa kanarraa ka'a. Ganda Amaaraa ofiin jedhu kanarraa. Amaarri hin jiru, garuu rakkinni achirraa ka'a jechuudha. Rakkinni teenya kan uummata Oromoo kan Oromiyaa bakka amma lolli itti deemu kanarraa. Amma hoon gandi sun amma hoo cabe, ganda hoon jedhu yaadni sun jechuudha. Lammata akka jiilanitti jarattiin tun har'a hoo karaa qabaatte kan hafe Somaaleen rakkina hin jiru, Dabuub rakkina hin qabu, Oromiyaa keessa rakkina hin jiru. Nama hin xaanuu biyya san nagaadhaan bulchuudhaaf itti tole jechuudha. So namni Abiyyi jedhamu kuni waan kana fiixan bahuu qaba. Fiixan bahaa mamiin qaba. Ani Abiyyi waan tokko hin calqabaa, hoo itti ulfaate achumatti dugda qabatee taa'a ofirra. Kuni kan beekame. Ko amma deemtee deemteeti Abiyyi amma jaalanneetii moti kan deeggarru beeka. Jaalala Abiyyi ofirraa qabaanneetii moti. Yookiin Abiyyi waan gaarii hojjetaatiifii moti. Abiyyi hamma amma ga'utti bu'aa tokko waan buusefii moti. Dubbumatu deemee deemee gargaarsa Waaqayyootiin, gargaarsa Rabbiitiin, akkuma amantii keessanitti haala amma jiru kanarraan ga'e jechuudha. Amma immoo lolli kun xumuramuu qaba. Lolli kun amma xumuramnaan furmaatatu dhufaa jechuudha Oromiyaadhaafis. Nama keenyaafis. San booda. Abiy yoo fe'e waggaa 50 haa taa'u akka Haile Sillaasetitti, jara kana nurraa cabsinaan. Warri miidhamtanis obsaa amma. Amma humni kamuu haa ta'u, yaadni kamuu haa ta'u, galma ta'eenuu ta'u, Abiyyi bira dhaabbachuun dirqama. Jaalala Abiyyiitiif himuti. Abiyyi waan gaarii waa hojjetuuf himuti. Warruma kana rakkinuma Itoophiyaa kan akka cabsuuf qofa. Abiyyi nan jaalatu, anis Abiyyi hin jaaladhu. Kuni kan beekamu. San boodan itti deebi'a. Garuu amma guyyaa har'aa kana, amma waan deemaa jiru kana, Abiyyi bira dhaabbanna jechuudha. Du'uusoo sirra jiraate du'i. Hoomuu namni dhalannaan du'uudhaaf taa'amu ta'eef. Waa'ee Abiyyi amma waa'ee rakkina Abiyyi biyya san irratti uumu. Waa'ee inni miidhaa nurratti fide. Ajjeechaa inni, rakkina inni nurratti raawwate ammaaf pause goona jechuudha. Hin dhaabne jechuudha san. Amma lolli kun amma xumuramuu qabu. Waa'ee Ortodoksiin tuttuqee kaleessa dheengadda nama keenya deebi'eeti. Bakkaan hin ga'u, hin calqaba malee. Hin dhaga'u. Warra kana odoo bira teessise. Kanuma immoo waamicha tokko goonaaf nama hundaafuu, nama Oromoo ta'eef jechuudha. Faarsuun nurra hin jiru be jara keenya. Jawaar Mahammad oduu qabsootti deebi'ee amma afaan qabatee taa'u, oduu qabsootti deebi'ee ani Jawaar nan qeeqa garuma ta'eenu, garuu qabsootti deebi'uu qaba. Lammaa Magarsaa deebi'uu qaba inni. Eechan namichi bakka jiru Abiyyoon ta'eef. So lolli deemaa jiru kuni argaa amma. Finfinnee akkatti uummata isaanii nurratti gad duulchan. Biyya san cabsuudhaaf waan isaan godhan. Uummata Tigraayitti akkatti duulanii biyya san uummata Tigraay waan godhan, akkatti daaraa godhan. Abiyyi jala siqanii. Waa uummata Tigraay irratti haasa'an suni haasaa nu laalchisu. Nummaa edaa gabsinu. Eega Tigraay balleechini Oromiyaa balleessuudhaaf wan nuun jedhanii nutti makmaakan hin beektan. Makmaakni sun har'a deebii argachaa jirti. Kanaaf Abiyyi deeggarra. Agartanii, amma wan kun option hin qaban, hiikkachuu qabanii qawwee isaanii. Gar tokkoon immoo hin hojjetamne hin jiru beekta, wanni gaariinis hojjetame. Gaarii san keessa Oromoon amma hidhatte 200 fi 300, 500, 1000 walitti baafneet kilaasha bisaa turre. Amma Oromoon roorroo ofirraa hoo kan hin qolanne ta'e, makalaakaa keessa Oromootu jira. Hoo gaafa nuun lolan haa ta'u malee, Air Forcein Oromoodha. Birhaanuu Julaati itti aanu. Oromiyaa keessa jechuun akkuma jirtutti humni biyya sanii, qawween, qabeenya, baankinis, taankinis Oromoo harka jira. Inni Itoophiyaadhaaf lola haa jennu malee, nu immoo iyyuu waa isaan nuun jedhan san akkuma isaan jedhaniititti deebii kenninaaf. ጥቁር ጣሊያኖች ናቸው nuun jedhan. Oneeg nuun jedhan amma. Oromoo hunda keessatti een Gaallasoo nuun jedhan ee. Qawweenis taankinis nu harka jira nuun jedhan ee. Nu akkasuma jennaan isuma deebifnaaf eecha baasii dhaqxi jarattiin tun tana booda. Waanuma isin isaan gajjettanis jilbiiffattanis isinitti himan, jaarran illee jaarraa abbaa gadaa isin akka warri kun dimokiraasii warra beekanii moote ammoo beekanillee hoo gajjetteef isumarra ejjetan. Amma maqaa Itoophiyaatiin kan daldalachaa turan xinnaa guddaan isaanii akkuma jirutti Amaara ta'an. Gooshuu Waldee namichi shaalaqaa, Gooshuu Waldeetu shaalaqaa eenyu yoo hin jedhan sana agartee, maqaa isaanii jinniin haamtu wan jedhaa ture. As Melbourne illee ture, Awustiraaliyaa ture. I think si Melbourne natti fakkaate wanna haasa'u. Waa'ee Jeneraal Taaddasee Birruu akka lafa ta'e, baalabbaata akka ta'e kaasee, waa'ee Waaqoo Guutuu akkatti inni haasa'e. Wanni inni afaan Amaaratiin haasa'e sun duriyyee shiftaa wayitii jedhee, homaa gootummaan qaban jedhee takka takka, namichi sun Dargii ture. Itoophiyaa malee namicha jechaa ture jechuudha. Amma irra hin deebi'u yeroo kana keessatti. Afaan Amaaratiin wanni inni haasa'e garuu Oromoon dhaga'uu qaba. Dhugaan kan gadi baheen isaan haasa'an amma bofni odoo nama hidda akka bofaatitti eenyummaa isaanii agarree jechuudha. Dura eenyu turan jarri kun? Itoophiyaa turan. Immiyyee Itoophiyaa turan. Immiyyee Itoophiyaa turan. Immiyyee Itoophiyaa han jaalatu tokkollee hin jiru. Isaan immiyyee Itoophiyaa miti. Isaan Amaara, maqaa Amaaratiin kan daldalatanii ummata biyya sanii walitti qabanii ta fixaa bahan bara baraan. Amma barri kan isaanii dhuftee jechuudha. Jarri kana hoo cabse Abiy wan guddaa. Jarri kun cabuu qaban. Jarri kun gadi yaa'an, eenyummaa isaanii agarsiisan. Eenyummaa isaanii argine amma. Lidatu Ayyaalee namichi jedhan kana argan. Hamma dheengaddaatiitti. Lidatu Ayyaalee waa'ee Tigraay akkatti haasa'aa ture. Juwaarii wajjin haasa'uu wan gaarii jechaa ture. Wan inni hin jenne akkatti hundi keenyaa jechuudha amma dheengaddaatiitti waan jenne. Maqaa Ortodoksiitiin kadi ka'anii jarri kun iyyicha wacni isaanii Abiyyi aangoorraa darbuudhaaf humna tokko ijaarrannaan akkatti garagale argaa Lidatu Ayyaalee. Waa'ee Finfinnee, Finfinneen kan Oromootii muti. Akkamitti keechan ta'uu, akkamitti bulchitan, baadiyyaadhaa dhuftanii akkamitti waa'ee Finfinnee haasoftan? Finfinneen kan Itoophiyaati. Sagaxeewwan maal maal jedhee akkatti gadi qabee akkatti caccabsee warra Adaanech eechaa dhufa, warri kun warra baadiyyaati. Inni bee baadiyyaa keessaa dhufe, Lallibalaa bira dabree dhufe. Hakkatti waan keenya nyaatanii, biyya keenya irratti duroomanii, biyya keenya irratti qaratanii baratanii, biyya keenya irratti akkatti Finfinnee keessatti waan isaan nuun jedhan hundi keessan nu argitan jechuudha. So kuni maal agarsiisa? Uummata keenyan gara biraa Oromoon akka hin dandamanne, Oromoon akka hin baranne, qabeenya keenya nu saamanii akka hin taane godhanii nu caccabsan. Jara kanatti kooluu gale Abiyyi dheengadda. Jara kanaa wajjin hojjechuu fedhe. Daani'eel Kibratitti siqe. Jara kanatti kooluu gale. Abiyyiin namni jedhan kun jara kanatti kooluu galee har'a mooyyinuu hin taane fi Rabbiis Waaqni cubbuun lolli Tigraay keessa deemes Ameerikaanis akka hin taane godhanii amma ganda keenyatti as deebisan jechuudha Abiyyi. Abiyyi amma bakka sadi qaba. Manni isaa bakka sadi. Abiyyi bakka sadi. Takka hin du'a. Haala amma kana keessa jiru didee immoo federaala kana caccabsee gadan bahoo jedhe ICC jechuudha kan dhiyaatu. Han sadaffaa Oromoo keessa taa'ee Oromoodhaan lolee hamma dhumaatitti hamma aangoorra turu ture, Finfinnee keessatti Oromoodhaaf marfamee abbaa aangoo ta'ee, abbaa biyyaa ta'ee ulfinaa wajjin taa'uu hin danda'a. Humna kana kan godhuufi danda'u Oromoo qofa. Oromoo gannaan ammas sababa homaa bakkee sadeen kana keessaa bahuu hin danda'u Abiy. Lolli Tigraay irratti kaasee qopheessaniif. Amaaratti yoo deebi'e akka kaleessaa sana jara kana hojjechi yoo deebi'e akka ganaa ta'e, akka dadhabaa ta'e, akka wannu hundaa ta'e, propagaandaa gaarii akka irratti hojjetaniif gaaf tokko hin nyaatanii jechuudha, hin ajjeesan. Kana booda Abiyyi kan qabu jiruu isaatiif Oromiyaa qajeelchee, ummata Oromootiif hojjetee, ummata Oromootiin farfamee, Lammaa Magarsaa deebisee, Juhaar as qabee, gootota Oromoo walitti qabee hedduu keessa taa'ee Oromoon waan kaleessaa hin yaadatu. Har'a waan tokko hojjennaan dhufu. Akkas taanan jiruun isaa hamma dhumaatitti Oromoo keessa ta'uu hin mala. Oromoo keessaa baanan akka dursan Oromoo gannaan Oromoo irratti micciiramnaan Abiy mana lama qaba jechuudha kanaaf. Yookiin hin ajjeesanii yookiin immoo mana hidhaatti dabarsa. Kuni dhugaa. Sodaa malee itti himu. Huma ani akka nama tokkootitti ani Oromoodhaan baay'ee miidhamee, I don't care. Kanatu hafeef jechuudha. Namni Oromoo gane, namni Oromoo irratti cubbuu hojjete, dhumni isaa akkuma agartan kana. Amma immoo hiree tokko argate Abiy as deebi'uudhaaf. Kan Oromoo keessatti amma wal deemaa jiru kan hin daganne. Rakkina Oromoo keessa jiru amma. Oromiyaa keessa wanni jiru waa'ee uummata nu hatu, nu saamu, cubbuu hojjetu. Warri hojii hin dandeenye. Wanni Oromiyaa keessa jiru kan duubatti deebi'e.